أضحى الإسلام لنا دينا، وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. إخواني وأخواتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليان إسلاما، guddoo ulamaa teenya gubbaa taa'ee gorsaaf dhiyaatuudhaaf natti dhagayama. Haa ta'u mee xiqqoo waa nu yaadachiisii jennaanumaan firraa ol bee. Waan beeytaniin mawduuca tokko qopheeffadhee ani ulamuma teenya irratti dhiise malee arra ulamaa teenya ta as keessa jirtuus warran irra kitaaba beeku hedduun nu keessa jira, as keessa jira. Tokkoof mawduu'a hin qabnu bakka hin kannine. Ulamaa teenya ta alaanuu dhuftu warra horii baasee mana isaanii ilmaan isaanii dhiisee laffaatii guddoo tana karaa imala dheeraa kana deemanii dhufan isaanumarraa waan isaan nu raabsan fudhanna ka je'uun qophooyne qalbii teenya banannee teenya eeggatuu ture. Asuma keessan na qabanii xiqqoo mawduu'a xiqqaa tokko daqiiqaa xiqqoof ol bahuu qabda jaan. Waan irraa himullee dhabee arrihlatu ila al-aakhira mawduu'a ofirraa ammumatti qabadhe dubame inshaa Allah. Wanni kun waan laafaa miti. Biyya tanarraa fe'annaa guddoo asirraa fe'amtee deemuu jiraattu, godaansa bakka tanarraa godaanuu jiraannu xiqqoo isaa wal dura qabnee ilaalla duuba. Asirra turru ni godaanna, garam godaanna, godaanuun kun dhugamoo dhugaami jiramoo hin jiru, maal godhuu qabnaan gaa duuba abbaarra jirti obboleeyyan. Maal godhuu qabna godaanna tanaaf, maal nu barbaachisa, biyya saniif maal nama barbaachisa? Amma yoo biyya takka kaanii deeman bakka dhaqan sanitti waan qabatee deemu qaba namni. Yoo achi dhaqan maal nyaatan, yoo achi dhaqan maal uffatan, bakka akkam bulan, hoteela akkam qabatan kan jedhu namni duniyaa tana irrattuu godaanni takka namuu haga tokko gaa irraa beeytan jechuu waan barbaadamu biyya takka yoo godaanan. Kanaaf duuba obboleeyyan kiyya gurra naa kannaa daqiiqaa olleen waa xiqqoo natti kannan daqiiqaa gabaabaa tokko waliin laalla duuba. Arrihlatu ila al-aakhira. Biyya tanarraa gama aakhiraa godaanuu waa dubbii laaftuu miti. Waan akkaan nama sodaachisu, waan akkaan nama rifachiisu, mawduu'a akkaan jiruu duniyaa tanarraa nama hiraarsu, ka culamaa amma duraa warra salafaa kana hirriiba kutee leeyla wanahaar jiruu duniyaarraa harka fudhachiisee akka bakka san hogga dhaqan maal qophii barbaachiftu bakka saniif qophaawan isaan godhe. Duba mawduu'ni kun, mawduu'ni kun mawduu'a guddaa, mawduu'a du'aa jedhanii mawti asirraa du'u, biyya gadhiisuu, godaanuu, ganda akkamitti bakka bal'oo tana, bakka qilleensa qabdu, bakka gartee raahaa qabdu, ka firaasha afattee huccuu bareedaa uffattee akka ifiin feetetti gartee jiraattu tana keessa gallakkiftee bakka waan dalagde sharriirraa kheyriirraa itti si eeggattutti deemuu jechu. Bakka sanitti deemna yaa obboleeyyan kiyya. Mawduu'ni kun mawduu'a akkanaati. Duba waa mawduu'a laafa'aa miti, waa mawduu'a isa keessallee haasaawanii miti. Mawduu'a qalbii itti qabanii aayaata tokko tahe, hadiisa tokko tahe itti qabatanii laallatanii. Mawduu'a kana Rabbii waan irraa jee Qur'aana keessatti: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أكرج ربي سبحانه وتعالى وبلينكي: كل نفس، لبون أممته هندج ربي سبحانه وتعالى، warra sam'ii taate, warra dachii taate، ذائقة الموت، khaasa du'aa san numa dhuydi je, hadhaa du'aa dhandhamuuf teeysii jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Yaa obboleeyyan kiyya, diinni Islaamaa kun, amantiin Rabbii سبحانه وتعالى، من Aadam irraa haga Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم ergaa tartiibaan ummatatti ergee ummata karaa isaan negaya duniyaa fi aakiratti ittiin jiraatan irra kaaye kun diin duniyaa irratti yoo isa seenan ittiin raaggatan tokkoo miti. Diin eega isa qabatan yoo nama bal'atti jala deeman, eegammoo isa qabatan yoo nama rakkatte lakkisanii gara biraaf irraa deebi'anii miti. Galanni isaa, galanni diin kanaa aakhiraadha. وإنما توفون أجوركم، galata waan asirratti hojjettan, kheyrii dalaydan, maallaqa Rabbii jecha baaftan, yeroo isin Rabbii jecha kannitan, cibaadaa isin Rabbiif jecha gootan, rahima isin Rabbiif jecha maxxanfattan, Rabbii jecha waan isin duniyaa tanarra hojjettan hunda isiidha. Ammoo sharrii isin gartee dalagattan, hamtuu dalagattanillee, rahima mur'uun, maqaa namaa balleeysuun, waan adda addaa ta'ate, duba daangaa tartee duniyaa tanarra geggeessite, waan Rabbiin halaal sin godhin laaluun, galata hujii teeysanii je. Waa hunda qabata hujiin kun, kheyrii fi sharriillee. وإنما توفون، ka guututti argachuu jiraattan galata hujii keeysanii hi duniyaarraa miti. يوم القيامة قيا آخر آتي ربي سبحانه وتعالى. وأنا سر الراقتني يو أسن نمت تلت صلاتني يو أسن نمت قجلت دين كرأني اتدلقن تقومتي يجو وهما إسخنا قيا آخر آتي دلقتني يا أبنيك يا قيا ilmi namaa kun guutuun huccuu ofirraa hin qabne qabeenya asirratti qabu kana ka tokko hin qabne qullaa fuulduree rabbii dhufu saniif guyyaa san galata kanatti argachuu jiraatan. Faman zuxziha ani nnaar mee milkii biraan barbaadinii namni ibiddarraa fageeyfame guyyaa san. فمن زحزح عن نمن إبد جهنم ربي إذا فجيسه وأدخل الجنة جنة جنة خن ربي إسانك جنة يجون إبد يجون نبيتن كاسلا ركنا إبدنيز وان هممودا ديومت نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة حطما جاني مكاه الدوقبت مكاه الدو ربي نسير أيام سبحانه وتعالى. جنة ذكسمت هلا سديتي أنني إساتي في بك دوتني في دلم تنجره وداني فنجان المنا ما هن هنكبنه وهم إسا ركزوا تكو يا داهرار هنجره جندسون لا يبغون عنها ولا جند الراجي جيرتو أبو إيجا أما كندا يقولون جيرتو نمون فدو فردو فدا أفريقيا ما دي بي إيه فاصل راحت جيراتو بربادة خولي جلابه نمنكون وجلابه وبيتك كيورك جيرته فدا أبليين كي يرمني بيتك تكرر بيا برات الرجال تجا جنة مو لا يبغون عنها حولا بكي إرا غدانو علمنا ما اتبربان جندسون جنني جندكسي إبدي جهنمو جندكم لا يموت فيها ولا يحيا جروجد دعاء كي تجراتا جندسن دعاء هرنقلفتو جراته جرو بريدون جراتو دعاء جروجد جانين بكا هرار جند ركو زلالم قبيتي زلالم كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. يرو إسان چوران قباخون قبتين رانو مخبرات دبل لجي جندخون إبدخون دوبا نمني إبدخنا درا ربين إسا باسا يا أبليسو يا أبليانكيا رب ما جا چجرا ميجا چخنا نما جو اللارنا إس يرم هندا نمني ربين إبدسون درا قياسا إسا باسا خربين أمو جنة إسا لك فقد فاز نمنخن لقمان ملكا وملكي إسيبو دا خساران جره ملكي دنياتنا يو هجم ملكويت يو هجم واركت يو هجم آنقو أركت يو قبين أركت وهند خسارات بودان لف دعاء بودا جرا هورين دبمو جرا حتون سسامتي كهونو مسوس أفريكانا ما قدر نرجله نميتش مخالي دريسا جنا مخنا دبم سيسن نمیچ مخاله دوریسا گنا مخنا دوا واغورتاف گنده خیسا جرو دنیا تن حقا فیت یوسی تولد وهما بودان دفا برا رکم سته تما سکر رفاس کبه سکر جانی تما نیاتا وهما قب دخنا را قد سیگودانی ہدا سینتے وان نیاتو دبده بشویتو فی وهما تان ترتک سباس ربی سبحانه وتعالى. جرون دنیا ملکین سیرا وهما بودا جر جرون دنيا جرو مدين جراتن توحيدان جراتن عبادان جراتن ربي فجأني بلن قبر ربي تهن جرون دنيا جرون فارفمتون جروتن وبليان آخرة جرو ربي جراتن جرو ربي. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لا دوتتي جرونتي ربي لله رب العالمين جرو دي ربي تنجراتن جرو ربي فجأني دلقن ربي جاني دبتن ربي جاني واول برسيسن ربي جاني تركانفتن جرون دنيا جرون بريدون جروتان دوب بليان جرون آخرة جنة أرقتو خساران بودن جرت دوتن جرت يانن جرو دلمتن جرت. Aboo kiliniikii takkan eeganii achi deemee warraa waa barbaadaan hin jiru. Dhufte dubbii raawwatte haganu. Duunaan immaa warra ibiddaa immaa warra jannataa warra rahaa kana jechuudha. وما الحياة الدنيا جرب الله جرون دنيات وانتانه جرون توحيدا كم جرون دين كم جرون ربي بجت حجتون كيسن جرتون وجرون متي إلا متاع الغرور جرو رها آخر آن ما ديدو ملي جرو كناني آخر آن ما إرام فجيبت ملي واجرو غار إمتي ربي سبحانه وتعالى. يا أبلي ينكي يا shaa'ireen tokko waan je waa'ee duniyaa kana تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جنى الليل هل تعيش إلى الفجر فكم من عروس زينوها لزوجها وقد أخذت أرواحهم ليلة القدر وكم صغار يرجى طول عمرهم وقد أدخلت أرواحهم ظلمة القبر وكم سليم مات من غير علة وكم سقيم عاش حينا من الدهر وكم من فتى يمسي ويسبه لاهيا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري وكم من ساكن عند الصباح بقصره وعند المساء قد كان من ساكن القبر. فكن مخلصا وعمل الخير دائما لعلك تهدى بالمثوبة والأجر وداوم على تقوى الإله فإنها أمان من الأهوال في موقف الحشريج. أقانو ما إسنهما ورا jiruun duniyaa galteefi hiraare wareere yaaddaawe dhiiroo yoggaan du'ee goda san seene maaliin taha jechaan isaan yaachiftee waa dubbate duba waafirraa haasaawe duba culamaan warri salafaa kun yaa obboleessa kiyya duniyaa tanarraa sinqii fudhu sin jee atiin kun hin beeytu yoo halkan dukkanaawee gad dhufe haga fajriin ganama asiin bahutti nin jiraadhaa if hin beeytu mee jiruu duniyaa tana keessa sinqii fudhadhu cibaadaa godhadhu duwwaan deemin lafti gartee bakkitti deemtu biyya nyaata hin qabne biyya waan asii fudhatanii dhaqan nyaatan waan asii dhaqanii dalaganii fudhatan uffatan biitti biyya asit dalagatan malee achi dalagaan hin jirre biitti biyya galataati haga fajriin jiraadhaa if hin beeytu mee sinqii fudhadhu je'an duuba hin argine hedduudha intalti takka tan qopheeysanii kannuudhaaf jaarsa isiidhaatiif qopheeysanii aruusa godhanii itti uffisanii gebbaasu jiran karuuhiin isiidhaa duruu leeylatal qadri halkan murtiidhaa san halkan darajaa qabu san keeysa duruu warra du'e keeysa barreeyfamte intalti san hedduudhaa beeki je hin argine atu ta heerumteetuma duutu hin agarre joolleen xixiqqoon tan silaa guddina isiidhaa namni abdatu joolleen silaa ilmi namaa guddina abdatu ta namni ni duuti je'ee yaanne karuuheen isaanii duruu dukkana qabrii galte meeqaatam namni silaa jiraatuun malee nuti silaa kaduraa kana geggeeysaa ka akka je'ee dadhabe jalaa fuudhaa xixiqqaan jiraatuu barbaanna akkana moo akkanaa miti akkasuma yaada qalbiin ilma namaa kun akkasumatti yaanna nuti duuba joolleen xixiqqoon tun ta silaa umriin isiidhaa namni ni guddatti wili jiraatee guddatee doktora naa tahee ilmi kiyya kun na jiraachisee maalii jijjiiree yoo biyya jiraate biyya alaa intalti tiyya naa deemtee ilmoon tiyya tun silaa as dhufuma yaadan achi waan as jirulleen argine dhufne balaa malee. Damiinummaan isinirraa deemtee namaa ergamuu malee maaltu waajib dhufe yaabo kiliniinki sagaraa namaa dhiqu malee waan takka hin dhufne bakkettoo duniyaan tanuma. Duniyattis namaa ergamnee aakhiraalleen gabroomnu. Mee nu kaasaa obboleeyyan aakhiraa tana dalaganna. Rabbi jecha waa dalayna, rabbi jecha waa dubbanna. If keessa as keessa waa xahaarree qalbii tana keessaa waa baafnee akka guyyaa kana milkooynu if goona yaa obboleeyyan kiyya. Duba ijoolleen silaa isin akkas abdattan wili Ameerikaa deemtee na jiraachifte haati jettu. Wili silaa mucaan kun guddatee doktora naatee profeesara tahee na jiraachisa ka abbaan jiru. Ka duruu du'ee qabrii seene meeqaatam hin argine isin. Biyya akkana akkam irra jiraachuu yaaddan isin. Hagam irra turuu yaaddan. Nama dhukkubsatee ciisu. Ka koomaa keessa kaayan. Takkaawuu gartee sirumarra ciisu jiruu isaa ganna 15 16 kaati argite. وكم من سليم مات من غير علة هدودا نمني دنيا قديس أصون دكوبستين أصون ونتك كيسر رنجهن كفيا كابو أبون إن قدم فيا كابو قربان كجان تكا أكسدان أنته تكا ونتك الرباباته تكا كمرا فين كوته تكا وبومبلوتي تكا تاميركا كان كاتينا ما غورتنا غره ورما بشنن آفر شو رقابرا دم خد قلنسummaan fuudhee mataarraa darbe dildilli citeenii kadhabame cillaa takka malee dhukkuba malee nama hedduudhaan argine way haga qabaa kun lakkoofsa qabaa akkana dhume gaaf tokko kombolchatti intalti takka baadiyyaarraa dhuftee jedhan magaalaa guyyaa isninaa fi khamisaati biyya teenya san yoo magaalaa gesseenan gandaaf duqqee jedhanii magaalaa kombolcha kana gubbaarraa gesseenan yoo achiin gesseentu numa gufattee lafa dhooyte intaloon tun gufatteetuma lafa dhooytee achumatti hafte hin kaane ol bar magaalaa dhufatte namni tokko immoo mulaatatte biyya teenya gandaan itti dhaladhe dibootaan osoo qotuu laga odaatti dibootaan qotu jira diboota hoggaa qotanii ichi oofanii xarafaan keen maal jedhaniin horroo jedhanii garagalchan akkuma akkana garagalcheen achumatti tuqutu achumarraa fuudhanii awwaalan. Laga haamaatti mucaan tokko yaasiinee jennaan ijoolleen laga haamaa yoo jiraatte gariin beekuun oolanii nama akkas humna qabu hin argine harka tokkoon kiiloo 50 madaabaraa bishingaa kana harkuma tokkoon akkana fuudhee harree irra kaaya mucaan san hoolaa guddaa tokko gaaf tokko akkana duyda qabee akkana ol fuudhee akkana lafa deebise jabina isaa irraa mucaan kun hiriyaa isaa wajjin ganama deemanii osuma barcaa dhaqatanii jimaa fudhatanii ta'an mucaan kaan qawwee ofirraa qaba. Hiriya akka malee wal jaalatan akka malee wajji nyaatan addan hafan qawwee tudhellaa nyaattee jirti qawwee mucaan qaataa tuqe saahibni isaa kun rasaasni asumaan miila kana seene mucaan kunoo haakima geessan du'e hin dhukkubsanne gadi hin ciifne bar meeqaa ciisa gaa kasilaa du'ee achi dura dhukkubsatee du'a eegu jirru hedduun mana jira wallaahi namni kun hagasumatti keessaa baate yaa boo waan jiruu tana jiruu jirru tana waan guddoo takkan seenaa yaa obboleeyyan kiyya daqiiqaa wanni sakandii guyyaa za'aan dhumnaan dhaabiin hin jirtu za'aan dhumnaan achuma qad godhanis harkaa sirraa keessaa fuudhan lubbuu teetan lubbuun fuudhaanoo maal dalaga qaamni kee kun amma ati barni jirtaayi Abdurrahmaanii Mahammadii Ahmadii ma abaluu jedhanii deddeemtee nama taatee dubbattee nama taateeti yeroo ruuhii tana keessaa baasan qaamni kee kun wilii hojii takka hin qabu simkaardii mee telefoona kee kana simkaardii keessaa fuudhi ni dalagaa mee keessaa baasaa telefoona keessan kan amma harkaa qabdaniimi yoo simkaardii kana keessaa fuute aboo telefoonni hin dhaamee bar wanni kun amma yoo chaarjara fite hin dhaamu waa takka hin jiru hin dalagu hagana guddiruun teenya tun. Haguma ruuhin tun si keessa jirtu kana ati nama qadrii qabu tokko, nama waa dalagatu tokko, nama gartee waa ol kaayyatuu danda'u tokko, nama akhiraa tanaaf if qopheessuu danda'u tokko jechuudha. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya, nama hedduu argitan ka illaa dhaba osoon dhukkubsatin gaafaan du'a dhihaadhe, yeroo alaamaan du'aatii fi dullumaa waa as garagalan, yeroo saniin toobadhee toobaa kalee sheekni keenya Sheekh Bashiir irraa nu haasaawe san gara sanit deebi'ee du'a tanaaf if qopheessan je'ina. Nama hedduu argitan ka illaa malee dhume, nama hedduu jiraate immoo ka dhukkubsatee yeroo dheeraa jiruu duniyaa tana gubbaa ture duba siree irra ciisee. Ijoolleen dardaraa hagam hedduudha. Ganama taphaa fi waan adda addaatiin osuma olii gad oriitu gammachuudhaan taphaan isiidhaaf bari'e kakafanni isaanii maramee muramee taa'u osoo isaan hin beeynetti. Nama hedduu kafooqii babbareedduu keessatti isaa barihee galgala immoo warra qabrii tahee mana qabrii seene waa hagan qabu duniyaa tana gubbaa arrafaanii argitan. Siiriyaa, Iraaq, Ijipt, Yaman obboleeyyan keessan ni argitan waan itti bu'e. Rahaa tana keessa Rabbiin isin kaayee makiinaan jiruu adda addaa bareedduu tana keessatti isticdaada godha. Obboleeyyan orma sanirra caallee filannee bakka tana dhuftanii akkana isinitti hin tolle wanni tun jiruun tun Rabbiin nu laaluuf bakka tana nu fidee akkana nu godhe. Warri kun waa shukrii galchamo hin galchu kajo'u nu laaluudhaaf isaan waa balleeysanii rakkina biraa ka Rabbiin dakkanoo irraa qabaatee balaa akkanaa ta guyyaa irraa nam kumni meeqa irraa du'u ittiin buufne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala warra guyyaan dhumte fixuudhaaf, warra yeroon isaanii geesse dabarsuuf Rabbiin waan akkasii bakka san irra gadhaabe. Yoo asitti illee dafanii warri tokko dhumuu barbaade, Rabbiin numa fida bakka tanaas waan akkasii dhaaba, ibidda akkasii. Yaa obboleeyyan kiyya, mee haa gara Rabbiichi deebinu, du'a tana haa yaadannu. Du'a maal tahuu qabna? Maaltu nama baasa? Fakun mukhlisan wa'amal ilkhayra daa'ima. Mee dalagaa nama qulqulluu Rabbiif waa dalagu ta'e, nama Rabbii jecha dubbatu, nama Rabbii jecha dalagu, nama Rabbiif jecha if gaqqabu, nama Rabbii jecha nama maxxanfatu, nama Rabbii jecha ibaadaa godhu, nama akkanaa tahi. Mee ati yeroo hunda gaafa sheekan argite nama Rabbii taate, yeroo sheekan si biraa deeman nama Rabbii ta'u waan sanirraa garan galin, yeroo ummata argite nama Rabbii taate, ogga kophaa baate waan biraa quduraa biraa san hin tahin, nama Rabbii mukhlisa tahi yeroo hundaati. Galata bareedaa toltuu bareedduu Rabbii keetirraa argatuudhaaf jiraatta. Sodaa Rabbal caalamiinaa irratti turi, Rabbii kana sodaadhu. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. دعاف ونقباوان سنكين أزرا فرأة الرجالان سنكي دامالي صدا رب العالمينات، صدا ربي تيز كتاب ربي تيفي حديثنا محمد عليه الصلاة والسلام إسد لقودا. صدا ربي مدوري في إمام آمت متالولومت خيري دلغني وان ربي رانا من اورجر بهني وان ربي نتنما اجاجي دلغو بك ربي ران ارغمنا جي فغاتني بك ربي را ارغما جي ارغمو بك ربي نت ارغما جي ارغمو. يا من ربي دوبا غيا صدا ربي تسن كيفتاتي نجيا تاتا ركو غيا فول ربي دابتني سنرا اتنا من نجيا nama kheyriidha, nama milkaawaa, nama gammachuu qabu, nama raahaan gaaddisa arshiidhaa taa'u, nama akkasii taataa guyyaa sanati. Obboleeyyan kiyya, sa'aalleen dhumte jedhan. Duba biyya tan akkuma gadhiifnuun isin yaadachiise. Asirraa deemuuf jiraanna, Rabbi fuula isaa dhaquuf teenya. Rabbiin maal nuun jedha guyyaa san? لقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. Akka dur isin uumnetti dhuftaniimi, horii rakkiftanii, ilmaan lakkiftanii, qullaa kafana tokko hawcuu takka firraa hin qabne, akka guyyaa haadha garaa buuteetti. Horiin baankii gurtuchin dhaqu ammuma kheyriin dalagi. Huccuun dilli kun si wajjin jirtu ammuma ibaadaan godhi akka ragaa sii baatu. Arraba kee kana ammuma kheyriin dalagi jetee ammuma kheyriin dalagi sinqeeyfadha mana kanaaf haa if qopheessinu. Namni ati jaalattu hundi asirra sirraa hafa. Nam tokko si wajjin deemu dalagaa ta'e malee ganda san dukkana san du'a san Nabii Muhammad alayhi salaatu wassalaam hogga duutitti dhufte waan je inna lilmawti sakaraat way duuti rakkoo qabdi way duuti rakkoo qabdi je Nabii Muhammad alayhi salaatu wassalaam kadafki akkana irraa yaa'u dhab jee duba rasuula rabbi asin irraa na ati maal laalta mee akkam haa taanu isaa inni nuuni kute na ati faan gaa yaa obboleeyyan kiyya haa sinqeeyfannu haa ganda kanaaf qophooynu dhaamsi kiyya guddaan rabbii jecha haa dalaynu rabbii jecha haa dubbannu rabbiif jecha haa sossoonu waan rabbiin tahin wahuma feetan dalaga irra galatan argattan waan rabbiif hin tahin dhaamsi guddaan kiyya kana obboleeyyan kiyya waan dalaydan hunda yoo rabbiif hin tahin galata rabbi irraan abdatina nama dalaydaniif biratti argachuu teessan guyyaa akhiraa waa dandahee isinii kanne waa isin waa humaa dhabee waliin ibidda galte namuma dalaydeef itti biratti itti gaafatamuu teessa guyyaa isarraa fudhaa siin jaa rabbiin subhaana wataaalaa naa jechan dalayne dubbiin tun dubbii laaftuumi rabbii dalaguun rabbii dubbachuun rabbii jecha if qaqqabuun rabbii jecha waa barachuun kanaaf an gorsa kiyyarraa hin baha waa'ee du'aa waa'ee biyya tana deemu biyya tanarraa deemuudha ganda akhiraatti akka deemnu isin yaadachiise hedduun isinit dheereyse dhiifama naa godhaa sagantaan kun har'a guyyaa xumuraati yoo hiree harkadhee asit deebi'e malee dhaamsi kiyya masjidu taqwaarraa bakka bu'ee waaniin isiniin je'u masjidu taqwaan masjidni keeysan ummata keenya isiniif isin tajaajiluuf qophii guddoo tana qophaawe bakka jiru sunitti isin tajaajiluuf ulamaa tana biyya alaarraa afeeree isinii fide waggaa waggaan itti deebisuu ta'a waan kana yoo rabbiin nu jiraachise isin barsiisuufi ilmaan keessan barsiisuuf ulamaan if qabee masjidu taqwatti hiriiraan dhaabbatee barnoota adda addaa hunda isinii kennuudhaaf qophiidhat achi keessa tartiibaan dhaabbatu jiran kanaaf ani waaniin isinii dabarsu bakki sinqii itti argannu bakki aakhiraatti wal yaadachiifnu masjidu taqwaadha warri Edmonton keessa jirtan rijaalan wa nisaa'an sigaaran wa kibaara xiqqaa guddaan beekaa wallaalaan harka tokkoon ejjennoo takkaan yaada tokkoon rabbiif jecha masjida kana akka bitannu taanee akka isa kana keessa waa barannee sinqii akhiraa fudhannu akka kanaan dhaamsa gara keessan dabarsa wanni waa guddoo laffeefis ummata kiyyaan diin kanatti as nequu barbaada aangoota akkam barbaadu sheekummaallee qabu diinillee beekumsa warra narra qabu warraan irraa baradhu yoo maqaa isinii dhaye maqaan isinii dhawa namaan irraa kitaaba barachuu jiruu jira as keessa nu keessa ta'a inni if beeka anillee inni hin beeka kitaabaan irraa qara nama hedduu akkasiin nu keessa jira kanaaf wanni laffaan uftu rabbi jecha haa taatu obboleeyyan kiyya haa waa barannu sinqii haa fudhannu mana kanarratti haa walii gallu akka achirra waliin alaamanaan keessaa fi gartee gara hundaan dhiiraa dhalaadhaan bakka tanarraa sinqii fudhannu kanaan isinitti dhaammadhaa rabbiin ragaa nutti haa ta'u waan rabbiin nu bira jiru inshaa Allah nuti gartee isinitti geessine inshaa Allah qophii biraatiin haga walitti deebinutti turtii gaarii naa turaa rabbi isinirraa jaalatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.